Ay, way carraako. Jireenyi kun akkuma manatti ulfaatte. Harmeen koo baay'ee rakkatti. Anis baay'ee rakkadha. Umrii koo guutuu horii namaa eegaa nafa. Maali carraan koo maaliin balleesseeran mee? Ay. Hiriyoonni koo asii deemanii baadiyaa kana keessaa deemanii magaalota gurguddaatti galanii. Ani garuu umrii koo guutuu laaqii kana keessatti nafe. Yooma naa darbaa yooma akka hiriyaa koo lafa yaadi gahan. Way carraako. Ay. Pressing kaburiya sing kabu. Wayo ya barako ya jirenya ko. Ya kabenya kabu. Magalu ka. Magala gade ujin gara jira. Ati hujichu kana mabichu ka. Magalu ka. Dalo. Maal jette futto? Akkami? Maali? Naguma? Nagaadha. Fayyaadha? Akkami? Maalatu garam kiskaase har'oo? Maali hankeenyi kuni jireenyi kuni? Maal goona giddiyyu? Maali maal rakkatte immoo? Abbaayyeen kiyya homaan qabanii harmeen kiyya homaan qaban. Nan beele nan rakkadhe. Waa'ee rakkinaa softaati iisi. Nutuu gubanneerraa. Iisi waaqayyo nun gatiin akka namaa nun dagatiin inni. Amma maal jettere maal murteessite? Silaa ofitti aadaa deemta. Maal goona gaa'inuma dhaanna akka giddiyyu furmaatan qabnu. Anoo maalii yaadesti fakkaate? Kaanii magaala galla. Magaala gallatte? Magaaluma galla. Waan garagaraa hojjetti bushuu dandeessa kanaadhaaf ani amma akkas jedhee murteesse harmeen koo harkarraa waan qabdu abbiyyeen koo harkarraa waan qabu maal gochuun qabaa magaala galeen hojii garagaraa hojjetee of jijjiiru maatii koo jijjiiru biyya koo jijjiiruun qaba waan ta'eedhaaf maal gochuun qaba jedheen gara kee dhufes takkaata magaala galuun qaba jedheen gara kee dhufe. Maal qoosta magaala koo warra baratanii fagoo deemaniitu gala fi warra qabeenya qaban warra akka kee asii horii eeguu laaqii keessa jooruudha malee. Dalas akkas miti hojii tuffachuutu akkas nu godhe amma maal sitti fakkaate hojiin tuffannu magaala gallee hojii garagaraa hojjechuu qabna waan ta'eedhaaf magaala gallee listiroon garagaraa jira ba'aan garagaraa kan baatamu jira hojii tokko tuffachuu dhiisne maatii keenya kanaaf bor dabarsuu dandeenya ofii keenyaaf irree of jijjiiruu dandeenya waan ta'eedhaaf magaala deemuun nurra jiraata kanaadhaaf harmee keetti deemiitii otoo himte bareedaadha akka kottan. Magaala? Maa hojii maa akkamiitu immoo jira mee achistiin atti himi? Era baay'ees hojiin baay'ee guute. Kophee barbaadde kophee irra beekan qulqulleessa birrii 30 birrii 40 kanaati of jijjiiruu dandeessa. Dhugaatamoo? Waliin deemnuure? Hin deemne. Dhugaa. Deemnarraa deem hin deeman. Ati murteeffadhu malee harmeen kee yoo didaniyyuu ati murteeffadhuuti ofiin jijjiira maatii koon jijjiira jedhiiti gaafachama waaqayyo nu gargaara ani hojii hojjenna hin milkoona. Immoon kokkoo qofaa ishee. Itti mirrakkoon qabu isheen hin hubatti bor jijjiiruu dandeessa boru abbaa makiinaa ta'uu dandeessa mana gaarii ijaaruu fi dandeessa kanaadhaaf isheetti isheen immoo sin diddu harmeen kee. Dhugaa. Yoo soo deemee qeemmoo kotti meenufa. Itti harmee keetti. Asumatti na eegi bakka. Eeshi. Adara horii kana immoo isheen deemteetti asuma ol naa dachaasiiti naa eegi adara. Hayyee haa ta'u ishee. Haqeen immoo kotti meenufa amma nufa. Eeshi. Maali sagaleen kee irra baay'ee gadi bu'eera nagaa. Nagaadha dhalako. Maal taatere? Maaliin ta'u? Maal? Jireenya keenya beektaniif maaf nagaa?
Isi arme. Nu darbuuf jira. Isi yaadda inati. Maal ammoo sagalee misiraachuu haasa'u. Waan haaraa dhaga'ee nufe kun amman. Maa inni maaltu dhaga'ame immoo? Futtaasaa beektaa? Futtaasaa. Isuma ollaa keenyaa mucaasan. Tole nan beeku. Magaalatti kootu magaalatti gallaa. Ufis jijjiirra maatii keenyas jijjiirraa. Hayyoo keessii haadha keessii baadicha keessaati gara magaalaatti gashitaa. Kootu magaala deemna jennaan. Haqeen immoo eeyyamsiisadhee dhufa jee fiigee dhufe. Ani kanan jedhu. Inni immoo maal qaba magaalaati? Waa hojii of harkaan qabu silaa ani asumatti isa argannis baadiyyaa kana keessa cileeffaa miti kan inni baasu magaala. Deemnee hojii hojjenna magaala hojiin jira uf jijjiirra hojii hojjenne hin teenyu baadiyyaa kana keessa hin teenyu deemnee magaala deemnee uf jijjiirra jedhee isa faanan deema immoo sitti muun dhufee nan deema bakka. Nan deema? Nan deema immoo. Kun wanta ta'uu danda'a. Asuma rattaasaa kana. Maal immoo? Elaame ilmoo koo ati biyyaan beektu inni biyyaan beektu. Lamaan keessan asuma turtan. Asumatti rakkina keenyaa wal qabanne. Ati saawwan namaa eegaa. Anis immoo yoon qoraan kanas argadhe gurguree man wajjumaan jiraanna malee magaala maal fuuta dhaqxee magaalaan beekne keessa jiraataasitu. Lakkimoonni beekaa cilee keessaa ture inni magaala beekaa nan deema immoo safaana lakki. Kun wanta ta'uu hin dandeenye. Immoo lakki wanta ta'uu hin dandeenye kun. Hanga yoomitti horii namaa eegaa rakkina kana akkamitti naa jaallatte immoo. Elaa ilmoo koo asitti ana rakkina kana sii jaalladhee miti. Ati ilmoo kooti miti siin malee maalan qaba ati agartuu kooti. Ani tokkichi kosumadha. Sila abbaan qabdu bakka haadhaas bakka abbaas ta'ee kan si guddise anadha. Ati immoo magaala kana yoo dhaqxe anattis lafa dukkanaa sittis lafa dukkanaa. Kanaafiyyuu asuma teessee saawwan kana gurguruu saawwan kana eegaa anis qoraan gurguree waliin jiraata. Nan deema immoo barbaadu nan deema bakka hanga yoomitti ni rakkadhu umurii koo guutuu nan deema bakka ammoo. Elaa yaa mucaa. Nan deema bakka. Ati dur ajaja korra darbitee hin beeku. Immoo nan deema. Hundumaa dhaqee. Maaloo nan didiin immoo. Maa inni dhala ko adara. Nan didiin immoo maaloo nan deema immoo. Tole. Adara. Tole. Tole. Imboy. Atis anaaf jetteeti. Tole kai. Atis anaaf jetteeti. Silaa rakkina keenya. Amma futtaasaa faana adeemtan. Kunoo na eegaa jira qeen harmee kootti eeyyamsiisadhee dhufa jeen fiigee ofe. Amma nan deemattee murteessiteere. Nan deema immoo. Nan deema. Rakkina kana keessatti namni. Amma nan godhaa miti. Atis anaan rakkina kana keessaa baasuu jettee. Atis anaaf jetteeti malee. Asii biyyaa bahuun filanne umurii kee kanatti yaadde anaaf jettee. Erga jetteetii immoo kaatu. Silaa homtuu mana jiru mana keenyasuma beektu wala keenyas beektu. Ati kan uffata kee walitti funaannadhu. Ani immoo dhaqeeta mana obbo Beekaa ollaa keenya abbaa qabeenyaa sana bira deemeetan qarshii muraasa sii fideef. Uffata kee walitti funaanna. Murteessiteetta? Immoo na eegaa jira mucaa naqeen harmee kootti ma'een ufa jeeman fiigee ofee. Adara immoo dafiitii koottoo gaa mucaanis na eegaa jira. Dafii koottoo gaa. Tole na. Enyu. Obbo Beekaa. Yo. Ana akkam jirtu? Nagaadha. Fayyaa. Maali qofuma teessu sinoo? Nagaadha miti? Nagaadha. Yaaduma isin barbaadee dhufeera jiru. Maal ture? Sila waa'ee kana sin beektu maal sarara deebi'een sinitti ma yaa Obbo Beekaa? Egaa akkuma beekamu rakkinni koo dhumu waaqayyoon ko rakkinni koo sin dhumu. San dura sirraa fudhadhees beektu. Dhiisne dubbii gabaabsiitu. Maallaqa kanaan dura fudhatte akkanaaf hin deebisne yaadatta. Na yaadatta. Amma maal dhabdee dhufte gara mana koo? Mucaa gosa tokkicha isa ilma kootu rakkinuma kana irratti jibbee Obbo Beekaa rakkinuma koo ilmoon immoo akka shawarra ishee yaaddu beektu. Gaariidha kun gaariidha. Ilmi koo kunii ka'ee armee anu rakkina kan isarratti jaallachaa hamma humna ko'atee hojii humnaa magaala dhaqeen hojjedhee siitiinis jijjiire ofis jijjiire hiriyyaa kuuteen qixxaate ana jedhe maal laalla tabba kun maal achumatti dubbiifittu kan dhala keeti miti maarree maal galchanaan maallaqa koon barbaadaan isa siniifan galcheessu dhugaa siniifan galchan kanaaf jedhee tani ilmoon kun yoo achi deemee silaa ijoolleen harka qullaa manaan baatu qarshima muraasa naa liqeessitu jedhee amma qarshii barbaacha dhufteet akka gootu
maallaqa siifin kennuun qabuuti narraa bayi. Dhageessa minni narraa bayi. Kan duraa kan naan deebisiin amma deebistee fudhachuuf dhuftaay. Ilaame obbo beeka. Isa dura akka hin galchine nan beeka. Amma walumatti qabe amma ji'a lamaatti siniifan galche. Waan an siif kennuun qabu bayi narraa. Maal obbo beeka dhala qabdu miti adara. Narraa siiqi qoy narraa siiqi. Dhala qabdu miti garaan ittiin jabaatu. Qarshii muraasa qarshii 500 qofan barbaada. Maal kun? Walumatti qabeen dhugaadha maqaa waaqayyootu waadaa sinii galeen ji'a lamaan kanatti qarshii keessa hundumaa yoo waaqayyo siniifan galche. Ilmoon kos yoo deeme magaala sanatti anaanis jijjiiruu danda'a. Fudhata maaltu beeku maqaa har'aa boolli qeeffatu sinarraa baasuu adara. Akka gootu mee? Maaloo? Dhaggeeffadhu akka gootu. Lafa wayii tokko irra mana xiqqoo tokko jirti mini? Nan qaba mana xinnoo. Ji'a lamaan kanatti anaaf deebistee hin galchitu yoo ta'e mana kee akkan sirraa fudhu lafa isaa duukaa naaf mallatteessii fudhadhu. Itti walii galtaa kana Nan gal har'aaf naa kennaa malee rakkoon qabu hanga ji'a lamaatti yoo qarshii meeqa barbaadde? Qarshii 500. Akka gootu mallatteessiteetta moo hin dagatiin? Waaqayyo sinaa eebbisu. Anu siniifan galchan Ben. Waaqayyo sinaa eebbifama. Funyaan kee irraan dhaabba ji'a lamaan kana dhufeen hin kaffaltu taanaan. Dalo. Dhuftee? Dhufeera ilmoo. Uffata ni qopheeffatte miti? Eeyyee. Isan dhaqeefis milkaa'ee dhufe kun birrii sii fidee dhufeeraati. Qarshii muraasni sii fide. Ela ishee kanaati. Ishee kan gatii cireessii taati gatii konkolaataa sii taateeti. Ishee kan harkatti qabaa yaadala. Egaa nan deebiftee erga murteessite seenaatis beekta kaayyoo manaa baateefis bare. Anis eenyuun akka hin qabne. Erga nan deemattee murteessiteeti immoo yaa ilmoo ko. Kaayyoo manaa baateefis hin dallan. Ani harmeen kees qofaan jiru. Ana atiinis dhuftee na dubbista. Elaa yaada lagu. Anis guyyaa lamatti ufeensi dubbisa. Egaa maalan godhaa miti. Balleessi guddisa rakkinatu gargar nu baasa bale. Ani nama sirraa adda ba'e halkan tokkoyyuu bulu miti. Atis umurii kee kanatti kana yaadde erga anaatiin ifatti na baasu jette. Adara maqaan irra jirus narraatii kaasta jaatiif. Erga dhaqxeeti kaayyoo manaa baateef bariiti. Atiinis maqaa mandaraan irra jiru kana narraati. Tole harmeeko. Jaalladheen miti rakkinatu gargar nu baase. Ani sufeensi dubbisa. Atis kootu na dubbisi. Gammadi carraa argattu. Timbooyi maaf boossan timbooyi dhala. Timbooyi bakka gee. Waaqayyo si duukaa. Waaqayyo abbaan kee si haa gargaaru. Silaa namanitti silaa tokko hin qabu waaqumattan silaa. Beenoo gana gaanga. Adaraa immoo. Adara namattis of hin amanii magaala guddaa kana keessas of hin amanii kaayyoo manaa baateef ba'e. Puto. Asa ganin ke Mario. Mana yang te? Kai indem nam ina mas sakal wala. Magala kan kan tu. Hoji tu pacun kamu. Kau ada hoji gara-gara hoji kamu na wang gara-gara dubarti kan amna ni jira ni ya. Ya. Yes, saya bagi. Ya, sih, ramai dikira cuma kita nak. Mari dah, masa tu.
Maali manni kiraatoo barbaadamte abamti ulumaa moo waan samaana carraa hin teenyimmoo. Isin dubbatiin meetii rakkinumatti na fidde. Naannoo kana manni itti galan jira moo? Mana? Mana itti galan. Mana yeroo jettan maal mana kan? Itti galuuf jennee mana qabne abbaab. Mana namaa moo? Mana namaa. Silaa mana bineensaa galla abbaab. Manuma namaa osin gaafanne. Bara kana namumti gara mana isaatti ol sin fudhatu jiraare. Sinoo sayyuu wayyaa keessanoo. Akkasumatti abbaabba mana kiraa itti gallu baadiyyaa irraa dhufaa jirra. Akkasin jett mana kiraan jettanii mana kiraa barbaanne amne beeloon emma maal gama maal jettanii kiraa kaffaluu fi kiraa barbaadde ture. Nutoo maatiin keenya qabeenya humaan qabanii hansa baay'een isaan jiru hankoommoo harmeen qofa baay'een koo jiru garuu humaan qabanii kan ittiin of jiraachisnu hin qabnu waan ta'eedhaaf magaalaa kana hojii hojjennee of jijjiiruu biyya keenya jijjiiruu dhufneerra. Akkasi manni kiraallee jiraachuu jira. Hin kaffaltuure qarshii jetti qarshii bafure. Dhibba afur. Hin kaffalla. Kaffalla. Hojjennee kaffalla. Hin kaffalla maaloo. Birrii bafur amma kaffaltaniiti galtu. Maal rakkoo maal qaban kaffalla. Sinittan agarsiisa Eeshi. Maali jo maal. Wasinitti moo? Gibbiin koo kabaja guddaa qaba. Kabaja guddaa qaba. Mana keessan kana akka isa baadiyyaa fiddanii asiin kosii kasala ibidda keessa asitti nan qabsiisa jettanii hin danda'amu. Dhageessanii qulqullinaan eegdanii keessa jiraattu. Kanaaf manni fincaanis seeraan kan eeggateetu jira. Isas asumarraan baatanii gara asiin jira karaa mana alaa saraan akkas gadi agartu miti asirraan baatanii fincootu. Caakkaan jira bosona. Maali joo maatu natti qabee jira kan. Laakki caakkaa miti. Maa shintireetiin maa dhabee mana fincaanii hin mana fincaan boolla fincaanii jira. Hin jira. Sanuu gaafa itti fayyadamtan boolla isaa keessatti fayyadamtu boolla isaa. Maamani. Tole bakka Kana edaayu boolla isaatiin ala waa tokko achitti arge jennaan guyyaa tokko narraan bultu ganaa baate sokki. Tole. Kiraa manaa moo? Gaafa soddoma guyyaa soddoma taanaan. Maalli damii sagaloo sinii finna. Itoo siniin ka'iin hirriba raatoo siniin ka'iin dana bobboroo sinii finna. Bakka waltaan eegas taanaan. Waltaan eeshi bakka. Jabaadhaa. Dalasa. Waa jedhanoo ka'e. Maali beelee yana ta'e?
Warra ciisudha kana. Jiru magaalaa. Foto. Yo. Jira. Hojii keeku natti toleera. Foto hojii barbaanne namni. Maaliif ma barbaanne hojiin jira? Maali silaasoo magaaluma deemnee hojii laalla hojii maakoo dhufne. Magaalaa isaan dibaa dhabu baay'een fi. Kottu maaloo deemnee. Gale. Bishaan. Bishaan naan jedhaa. Biyyuu jira. Goluma keessa jiraachuu jechi kun futto. Yoo. Maal hojjetta? Lalaasa maal keefte? Maal uffata bitadhe? Safurtii fidde Uffata bitadhe. Uffataan bitadhe? Laalme. Hai. Maali dalasa? Qabme. Qabla. Maalan qaba awwaatu meeqa waan hidhaa namaa jira miti harmee keera hidhaa namaatu jira miti. Sabaa hidhaa natti hin kaasu. Stimeera. Of jijjiirra biyya keenya jijjiirra maatii keenya. Kunoo jijjiiraan jira wayyaa koo jijjiiraan jira. Uffata jijjiirteetu maatii kee jijjiirtaari maal? Harmee kee rakkoo qarshii hedduutu waan namaa irra jira. Kanaadhaaf harmee kee maaf hin kaffalleef harmeen kee achi beelaa jirti amma uffata kee hedduutu. Maal rakkoo maal qaba amma yeroo kana yoo dhufatte? Futto. Kan uffatta? Uffadhu mee uffadhu. Maali? Uffadhu. Kun isa oqqee keessa. Kun isa gaafa tikaa. Hin darbe. Nama isa ture asirraa. Maal deemee naqee magaalatti agarsiisa deenu warra. Anoo kanan jedhu dalasa. Harmee kee qarshii sitti deema narraan deemu maali? Magaala deemee amma kana bitti ani kanan jedhu mana keessaatti kun shunkurtii hin qabnu ashaboo hin qabnu barbaree hin qabnu maal san hundi nyaannu hin qabnu maaltu kana bitte harmee kee irra hidhaa meeqatu jira beektati kan. Biyyoo nyaadhu. Magaalaa deemee nu karaatiin hojjedhu ne. Maalumaaf uma kee na agarsiisa. Umati shunkurtiin hin jiru barbareen hin jiru. Uffata ishee kee dirratti harmee ishee achi rakkachaa jiru. Jireenyaanne kottu maaloo manni keenyas yaa walfaanuma galleetu nyaatti kottee. Wayyaan. Jaran. Ayo dalasa. Maal joo kana. Kan maqabsiisee laa'een qarshii bashan. Lafa taateetu. Ayo dalasa. Yoo. Maaltu dhageessu nama jalaa duuddaa kan. Maal joo kun? Meekoo gad ba'i. Waan jira obbo Beekaa. Gad ba'i koot. Noora obbo Beek seenaa. Yeroo duraa waan haasane sana yaadattamni. Na yaadadha obbo Beek na yaadadha akkamitti hin dhaga'e. Maarree kana turuun. Kanuma godhu wallaalee gaafas ilmoo koo gammachiisa ilmoo koo gammadee innis anaaf jedhee kana filate isan gaddisiisu jedhee. Dhiis amma waa'ee isaa akkanaaf haasutuun barbaadu ani. Amma waan ansiin jedhu dhaggeeffadhu. Mana koo naa gadhiistee deemta. Guyyaan sii deebisuu qabutti siifan deebisee jetteetta. Gaafa siif hin deebisne lafichis manichis kan keetettee mallatteesseet.
أما نالك سيبي مال أبو بيك نالك سيبي أدرى أبو بيك أدرى نتنيكي أدرى قرا نتنجبار ملتي ستيتا ملتي سير بين نرابي ilmoo qabdu miti obbo beekaa أما بينو نرابي كنام بود لفتكم كان كوتة رمانكم كان كوتة باي maal obbo beekaa yoo باي مال تاتي نبرامر بعد داي مالكم أنا رابي باي كسمالي يساول كده سلام بري بشان يبلفتكم كسمعك إن كم نكسمك أني جرات Sen foto Yo, keessumaa siif deenu fe'arramu maali jedhimma? kai kootu mee wal bari kai Maatiin bara. riyyaa godha kai wal bari kotta wal bara Uy. Harmeen kee baadiyyaa rakkachaa jirti. Maal goota kana immoo? sawaayee harmee maaltu sii bee Harmeen kee baadiyyaa keessatti rakkachaa jirti. Maal of jijjiirratteetu magaalaa dhuftee mitiiti maali? Dalasaa maali? tai Dhiira salphate kaa maali? maanni maal jechaa jiraayu inni fayyimaa sammuun isaa nagaa miti beektaa fayyimaan ofitti dabaleera rakkataati bakka akkuma nafaana jiraatu akkuma naa ergamuufan beekaanii ofitti dabaleera maleennoo gatiin qabnu miti mana keessa hoomtuun jiru maanni waan isaa akkamidha seenaan jireenya kee seenaan jireenya koollee baay'ee namatti tola beektaa haati koo jiraattu Finfinneedha abbaan koo Ameerikaa jira baqqaan immoo waca baay'een jaalladhu beektaa sababii wacan jaallanneef gara magaalaa xiqqoo kana dhufe kooski mashee kana fudhadheen yeroodhaaf jiraadha boqonnaa maafan dhufeera beektaas malee abbaan koo dagalgala yuudaa waliitu kottu Ameerikaa naan jechaa ture anmoo wacan jaalladhu beektaa waca baay'een jaalladhu kun dhugaadha maali sayyoonatu karaarra ufitti dabaleera rakkinuma isaa laale hiyyuma isaa laale faazeri bira naqxuree maaliif wajjin jiraattu immoo bakka yaa'uun jira miti wacuma adda addaatu natti hin tolu garuu hin jettee malee ituu deemtee wayiin maazerii bukkee finfinnee too jiraattee wayiin immoo baabbaa kee bukkee ituu Ameerikaa dhaqxee sii wayya maali achumaan iyyuu na fudhattee wajjiniitiin jiraachuu dandeenya dhugaa deemna kaa ulfaa wayyure baay'ee natti tola gaafan siile karaa irratti si arge jechuudha akkamittiin akka lafaan nama reeku fedhe hin beeku dhugaa laphee kutuu amma qabdee agarte lapheen kun saganna dhaateen si jalee maaloo silumayyuu cireeffoo nyaannin ture qabuure miire maaloo anoo shakkeera nyaata miti kan si kuffiisa nyaata miti anoo shakkeera ani iyyuu akka kanarratti bartee bareera maaloo kastaanaa wajjiniin jiraanna bakka wajjiniin jiraanna nama baabbaa keetti bilbileeti nan dhufaanuu bakka jibbeer biyya kana jedhite anis biyya kana bahuu barbaada deemna bakka jettee Ayo dalasa Nora ayo dalasa. Dalon ko merreessa jira. Kono dalasa no ga ega turuma jireenyi san no dalasa baay'ee nama gaarii. Dalo. Baay'ee nama gaarii.
Maal? Irraa baasa kun maraatu Ilma ishee. kooti. Maal beektanii Ilma kooti. Anaa jedheeti baadiyyaa sanaa. Maal kun maal? Maal na jalaa tuqsiisan maal na jalaa tuqsiisan ilma kooti. Maal na jalaa Laa balatti ko. Bayi to balatti. Dara sanaa na lagatti. Ela ako ba yan ila? Maal ala tim? Maraatu. Kun qaali ko. Maraatu an. Maraatu ishee. Maal jecha? Maraatu waa. Ageessa? Ageessa? Baame gibbisi. Baame. Na baame gibbisi. Maani si? Maraatu ishee no baba. Bayi maani maraatu. Nasikali ermi. Wayni. Faayidaa yeroo ji'een sikali.